Ijoollee si'anaa maal godhu silas barumsi dhibuutti. Yooyyaa! Akkuma har'aa gammadeen beekuun siin jedhe. Maaloo dhiis maaloo dhiis barumsichuma moo barumsichuma moo barsiisaa fiiziksii keenyaa haadha manaa isaatu dee'eedha. Ee barsiisaa maatisii keenya moo bira dhaqee maalan jedheeni haadha manaa barsiisaa fiiziksii deetii deemaa gaafadhaan jedhe. Galaa jedhe silaa barumsicha mee silaa maatisii mee kutaama tokkoo kaanii yooma kaanii na barsiisanii achi amma kee kutaa kudhanitti eessaa naa galaa. Akkuma na gochaaruun hin beekun jedhee mila utaaluun dhamni tokko mana hin jiru amma mana keessatti utaaluun. Jesus! Dad, mana jirtuu? Baga gammadde. Maali maaltu naa ta'e? Kilaasiitu hin jiru miti ree kanarra maaltu si gammachiisa? Maali maalan gammada? Jiroodhaan barumsatu hin jiroodhaan anoo sannaa hariyaa isaa oliyyuuti. Ijoollee si'anaa maal godhu silas barumsi dhibuutti gammadu.